In 2014, masked soldiers in unmarked uniforms seized control of a Ukrainian. شما هر کفونه هر دفتر تا بی بی سی آفان اورمو اکم جرتو استیدو بی بی سی نایروبی ترجمه که سه تم ساسا کلتی گام فیسبوکی تین اکوما سندوراگونو که سوما تو کوک ابنی دانیر که سوما که نر را اوجتی فیات الفیا گوشا بی آمریکا واشنگتن دی سی را نوالین ترتی تاسیفت اسی والینیس متانو فی مدانو یارا ویرا کرونا ویروس مالک کفکات isin birangeenna daqiiqaawwan soddomatti aananiif an daraartu amaloo isin waliin turu ta'a. Hordoftoonni keenyas gaafii qabdan jira yoo ta'e nu ergitanii nutis immoo keessummaa keenna biraan kan geennu ta'a. Hamma dhuma sagantaa keenyatti nu waliin turaa isin jedha. Alfiya, baga nagaan dhufte. Baga nagaan na eebe atillee. Ogeettii fayyaa akka taate si barsiiseera. Mee atis itti dabaliti hordoftoota keenya wajjin wal bari. Hayyee ta'a. Duraan dursee waan BBC irra na affeertanii yaada kiyya akka kennu godhuu keessaniif baay'ee galatooma. Maqaan kiyya Alfiyyaa Gushaa Haasuu jedhama. Akkuma ati jetteetti ogeettii fayyaa nurse practitionerydha. Magaalaa Washington DC keessa dalagaa. Nama hin beeneef nurse practitioner jechuun nursii irraan garaagarummaa hin qaba. Sunillee maali garaagarummaan isaa awwala nurse practitionerii ta'uuf waggaa afurii digirii awwalaa nursii eegataan booda ammallee waggaa sadii graduate school deemanii nurse practitionerii ta'anii so waliigalatti haga waggaa torbaa namarraa fudhata. Ammallee independent practicii godhuu dandeenya akkuma doktaraatti hojjanna jechuudha nurse practitionerii jechuun. Hayyee Ramadaan akkamii keessumaayyuu yeroo weerara koronaa vaayiras kanatti maal fakkaata ogeettii fayyaati mana yaalaa fa'uulta akkamii maal fakkaata haalli jiru? Ramadaan xiqqoo namatti ulfaata yeroo kanatti keessattuu yeroo COVID-19 kanatti namatti ulfaata maalii fi guyyaa guyyaatti agartee waa dhuguu hin danda'amu waa nyaachuu hin danda'amu yeroo. Yeroo kanatti yeroo immune systemiin kenna yeroo laafuudha. Kanarraan immoo yoommuu dhukkubni kun si qabee si yaachisa. Yoo immune systemiin kiyya laafee dhukkubni kun yoo na qabee irraa hafuu hin danda'u kan jedhutu jira. Dehydrationiitu jira. Qaamni kenna seeliin ilma namaa kana parsantii 75% bishaanirraa dalagame. Yoo bishaan ammaan dhugin immoo seeliin kenna ni laafa.
So baay'ee namatti ulfaata. Ramadaana qara duraan immoo agartee maatii waliinii, hiriyyaa waliinii, faxara gootaa amma wanni akkasii sun hin jiru. Ammallee dalagaan illee namatti guddataa maalii fi yeroo dheeraa dalaydaa yoo dalayduu warri ati waliin dalaydu kun yeroo garii hin dhukkubsataa kwarantiinii jedhamaa. So yeroo sana ati immoo hojjaa isaanii sansitu dalaga jechuudha. Hedduu namatti ulfaata garuu amma gara xumuraatti jirra ka'a. Bareeda. Atogeettii fayyaati sa'aatii dheeraa hospitaala keessatti dhukkubsattoota yaalta. Akkam fakkaatame yeroo weerara koronaa vaayiras kanatti ogeettii fayyaa ta'uun waan adda ta'e qaba? Baay'ee waan adda ta'e ni qaba. Maalii fi yeroo koronaa vaayirasii kana dhukkubsataa hedduutu sirraa du'a. Ammoo dhukkubsataan kun gariin agartee yeroo waggaa dheeraa ka'uu hin dalayde qajeelatti kabeetu akkuma maatii keetii maatii kee caalaa iyyuu sitti kalaa'anii wayita garii waan hedduu waliin haasoitaa hedduu waliin koroitaa yeroo dheeraa fayyaa isaanii kana hordofaa ka jirtu yeroo amma walitti yoo du'an si jalaa du'anii yoo dhageettu baay'ee istiresii nama godhaa. Sun baay'ee namatti ulfaata. Ammallee nama waliin hojjattu hiriyoota kee bakka dalagaatti ni du'anii ni dhukkubsatanii. Kanaafuu dhukkubsataa sanuu qajeelatti tajaajiluun baay'ee namatti ulfaata. Maaliif ni sodaattaa? Wanni kun yoo anallee na qabe hojjattee sodaan illee waan jiruuf yoo kutaa dhukkubsataa tokko keessa yoo seentu hedduu waliin yeroo dabarsitee qajeela tajaajiluun xiqqoo namatti ulfaata. Kanaafuu yeroo kanatti ogeettii fayyaa ta'uun baay'ee qaamaanillee sammuunillee baay'ee si cinqamaa. Maalii fi yoo dhukkubni kun na qabe hojjettaa of hin amantu yoo mallattoo tokko xiqqoo ofirra agartee wayi na qabe jettaa amma of ilaaltaa yoommo dhukkuba kana maatii kiyyatti fidee jettaa. Waan hedduu nama rakkisa jechuudha. Of eeggannoo ati gootu kanayyuu hin amantu. Maalii fi of eeggannoo namni waliin hojjattu of eeggannoo akka malee godhu yoo dhukkubni kun qabee yoo laaltu ani yoomna qaba laata jetta malee nan qabu hin jettu. Kanaafuu baay'ee namatti ulfaata yeroo kanatti ogeettii fayyaa ta'uun jechuudha. Garuu haga ammaa alhamdulillah gaarii jirra jechuudha. Akkanaan jettetti sodaa qabda. Akkami garuu of eeggannoon hojii yeroo hojii irratti jirtan taasiftanii qorannoo gaafa hojii keessan fixxanii gaafa hojiidhaa bahuu heddan qorannoo koronaa vaayiras ni taasiftu moo akkami mee? Of eeggannoo akkuma beeknutti yeroo awwalaa PPE'n hir'innatu jira ture. Natti fakkaata yeroo namni hedduun ka qabame yeroo sanii namni hojjataa PPE sun gala mara hin jiru. Itti fayyadamne ammallee irra deebinee fayyadamnaa turre. Ammallee gahaallee waan hin arganneef yeroo dheeraatiif baay'ee rakkataa turre. Garuu amma yeroo kanatti gaariidha. Of eeggannoo ni goona. Wanni xiqqoo nama yaachisu dhukkubni kun akkuma beeknutti dhukkuba haarawaa akka namarraa namatti darbu droopileetii jedhamee jira. Garuu immoo akkuma beeknu haarawaa waan ta'eef gara biraatiin natti darbaa kan jedhu sunillee shakkiin ni jira. Qorannoo yeroo awwalaatiif yoo mallattoo garsiiftee qofa qorannoo godhamte malee akkanuma yoo deemte qorannoo hin godhamu ture. Amma garuu bakka hojjaa keenyatti 7 dhufuurraa eegalee namni hundinuu namni achi keessa hojjatu qorannoo hin kennamaaf jedhamee himamee jira. Garuu namni qoratameellee ni jira jechuudha asiin dura. Hayyee Alfiyaa, asiin dura osoo weerarri COVID-19 jalqabin dura dhukkubsattoota dhibee adda addaa qaban yaaliidhaaf si bira dhufanii amma immoo egaa weerarri koronaa vaayiras jalqabe as dhukkubsattoota gosa hedduutu dhufanii akkamii dhukkubsata dhibee biraatiin dhukkubsatuu fi dhukkubsataa weerara kanaan miidhamee dhufu yaaluun adda addummaan jiru yookiin bu'aa ba'in jiru maal fakkaata?
dhugaadha. Dhukkubni kun dhukkuba biraatiin baay'ee garaa garummaa ni qaba. Maalii fi dhukkubni kun akkatti nama qabu hin beekamu. Dhukkuba biraa akkatti qabu ni beeyta. Ammallee yoo si qabe akkamitti akka nama ajjeesullee ni beeyta jechuun kiyya. Dhukkubni kun garaagarummaan isaa baay'ee dafxaa godheessee ajjeessa. Amma maaliif nama tokko dhukkubsataa tokko har'uma waliin haasoyte ganamuma waliin haasoyte nagaha akka qabu galgala yoo deebitu immoo namichi suni du'eessin jedhanii. So baay'ee maaneejii godhuun dhukkuba kana nama rakkisa. Kabiraammoo dhukkuba kana garaagarummaa kan godhu mallattoodha. Mallattoon awwaal akkuma beenutti mallattoodhaan murtaasaatu himamee ture haga sadii moo afurii. Guyyaa guyyaadhaan mallattoo haarawatu dabalamaa jira. So kanaafuu namni tokko mallattoo biraatiin yoo dhufe dhukkuba kana jettee hin yaaddu. So yaalii gahaa hin gootuuf maaliif amma yeroo awwaalaa namni tokko dhufe mataan na dhukkuba yoo siin jedhe. Covid jettee yaaddu maaliif mataan nama dhukkubuun bowwoon mallattoo COVID-19 jedhamee hin himamne waan turreef garaan nama dhukkubuun garaan nama baasuun kummatti awwaala waan hin himamneef yeroo hedduu osoo namni tokko dhufee osoo dhukkubni isaa hin beekaminiif ka deebi'ee ni jira. So garuu dhukkuba biraa akka beektutti mallattoo ni beektaa akka qorannoo maal akka gootuuf beektaa. So kanaaf adda addaa jira. Kabiraa immoo qoricha dhukkubni biraa martinu haga HIV ba'utti qorichi ni jira. Qoricha sana yoo kennite namichi sun hin wayyaaha. Maal akka garam akka deemu ni beekta. Kana garuu dhukkuba kana koronaa vaayirasii kana hin beektu. Yaale iyyaaltaa kana yaaltaa vaayitaaminii kennitaa fi waan barbaachisaa mara kennitaa fi garuu ka hojjetu kaan hin hojjetamu namichi kun hin fayyamu borumtaa yoo deebi'u namicha kana hin argamu jettee tilmaamuun baay'ee nama rakkisa. So kanaaf baay'ee garaagarummaa qaba jechuudha dhukkuba biraa wajjin. Hayyaa Alfiyaa guddaa galatoomii. Hordoftoota keenna akkuma nu hordofaa jirtan ogeettii fayyaa nurse practitioner biyya Ameerikaa Washington DC irraa Alfiyaa faana turtii taasisaa irraa. Isinis gaafii qabdan nu biraan gahuu dandeettu. Gaafii keessanis nutis fuunee keessummaa keenya biraan kan geenyu ta'a. Hamma dhuma sagantaa keenyatti nu faana turaa isiniin jedha. Alfiyaa gaafii kiyya kabiraa tiitooriyaalii yookiin viidiyoodhaan barnoota fayyaa irratti dhimmoota garaagaraa fayyaa irratti hunda'an ni kennita. Mee waa'ee isaanitti akkamitti jalqabde bu'aa isaa maal buusa jetteeti kan tiitooriyaalii kana jalqabde? Yeroo awwaala tiitooriyaalii kana yoo wayita eegalu duraan dursee nama barsiisuu baay'ee jaaladha. Barachuus barsiisuus baay'ee jaaladha. Maatii barumsa jaalatu maatii baratee keessaa dhufee abbaan kiyya Gusha Hasuu jedhama barsiisaa ture. Barsiisaa fiiziksii herreegaa ture. So yeroo ijoollummaa kiyya wayita inni waraqaadhaan adda addaa mana keessatti dalaguu bira taa'ee qarqaaraa ture. So yeroo basanirraa eegalee barumsa kana nama barsiisuuf barachuu baay'ee jaaladha. Ammallee akkuma isin jedhetti abbaan kiyya dura taa'aa biiroo barumsa baanee ture. So baay'ee wayita guddadhu. Barumsa irratti faamilii maatii barumsa irratti ture jechuudha. Kanaafuu nama barsiisuu ni jaaladha. So wayita dhukkubni kun dhufu viidiyoo yeroo awwaalaa feesbuuk irra dubbadhee ture. Garuu torbaan takka booda viidiyoo suni feesbuuk irra akkuma beektutti yoo viidiyoo keettee irra deebitee argachuun nama dhiba. So yeroo yaadii kanatti dhufe. Maalii fi YouTube irra yoo godhe at least namni yeroo barbaadetti argachuu danda'a. Viidiyoon kun hin badu achi taa'aa. Kanaafuu isa wayya jedhee kan jedhu yaada natti dhufe akkasitti YouTube Alfiyyaa Gusha Hasuu jedhee bane jechuudha. Ammallee biyya kanatti illee ni barsiisa.
asitti kiliinikaa rooteeshinii ijoolleen nurse practitioner warra baratu na bira dhufanii rooteeshinii isaanii na bira hin godhanii. So nursoota adda addaa haarawallee yoo dhufan bakka hojjaa kenna ni barsiisaa treenii godha jechuudha. So nama barsiisuun baay'ee na gammachiisaa. Yoommoo nama barsiistee nama barsiisuu qofa osoo hin ta'in atillee ni baratta. So wanni ani viidiyoon ani godhu kuni yeroo nama hedduu ni qarqaara jedhee yaada. Awwaalammoo akkuma beektutti PPE namni qajeelan akkatti godhatu hin beeku, giloovii akkatti godhataniif akkatti baafatan, maaskii kana. Yoommoo waan kanneen qajeelan hin beekne dhukkuba ofittillee fiddee nama biraattillee waan kennuu dandeettuuf yoo nama barsiisee gaariidha kan jedhu yaada natti dhufee kana mara walitti qabee viidiyoo kana eegalee nama akka barsiisu viidiyoon kun abdii qaba. Namni illee dhufee akka daawwatu asumarraan affeera jechuudha. Viidiyoon kun immoo addunyaa marattillee namni arguu danda'a. So gaaffiillee yoo qabaatan dagaafachuu danda'an jechuudha. Hayyee gaaffii tokko hordoftoota keenyarraa arganne tokko maal jedhaa? Namni tokko asimptomaatik ta'ee yookiin osoo mallattoon agarsiisiin COVID-19 dhaan du'uu danda'a kan jedhudha. Diinaa ol hordofaa keenyatti nu gaafate. Gaaffii gaariidha. Du'uu ni danda'a. Maaliif si fakkaate akkuma reef jedheetti namni homa takka mallattoo osoo agarsiisiin asimptomaatik ta'ee osoma haasa'u osoma deemu garuu oksijiinii namicha sanii baay'ee hir'ataa ta'a. Ofitti hin beeku, namni illee hin beekuu fi laaboraatooriin inflammatorii maarkar kan jedhaman jarri illee baay'ee abnoormaali osoma ta'anuu namichi sun deemee osoma deemu sa'aatii murteessaa keessatti hafuura baafachuu dadhabee gara hospitaalaa yoo deeme dafxaadhaan du'uu ni danda'a jechuudha. So mallattoolee yoo qabaatiin dhukkuba san hin qabnu jechuu hin dandeenyu. Osoma deemnu iyyuu garuu qaamni keenya laafaa deeme yoo sunu ajjeesuu danda'a jechuudha dhukkubni kun. Saayitookiin istoormi keessa yoo seenne.